Ati natti hin amantu bar nama natti hin amanne. Ooy mucaan saahiba kiyyaa maal naa ta'e wardaati qoy maan callim. An saahibtitti dhiqitanii amanuun naa himee Bakka mi. liifi kanarraa beekuun wanni jeewosi. Way. Wayyaa rabbi. Samiira jala jirta maaliif bilbila WhatsApp na jalaan kaasin? Amma fira diraamaa nu dalagan jeetin bar amanuu dadhabe waan kana ilammatti hin amanne beeyta. Wallahi ibsaa waan dhugaati akka hin beekta. Hmm. Duraan diraamaa sun Okay. maakii dhaaquu qabdan nun jetteetii naaf sistariin deemee Okay. yeroo deemnu sargichi sarguma dhugaatii manguddoo fiditee dhufee ni haadha. Okay. Manguddoo biyya isaaniitti abbaa isaa fa'aa fi maatiilee isaatiin itti qabeeti. Okay. San booda shaaraa dhaabanii diggisaa turre kaleessa. Maasha Allah wallahi bagan hedduun gammade beektaa ittuma taphatan jee miyyoon barra war Miyyoon teenya miyyoon teenya yoo obboleettii teenya akkamitti yaa wal walillee dhabnu beektaa ishiin wallaaltullee ani sirriitti wal wanni jenna beektaa firaa keenya hedduun gammade yaa ati wanni haadhaan illee akka tuuni ibsaani waruma miidiyaati ammaluma miidiyaatiin irra laayinaadhaa dhiifamaa isinin jee jenna. Ishi. Hayyee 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 siif hin ibsaa. Okay. Waan agarsiifta hoo. Hayyee hayyee wal si garsiifta. Okay. Galata baqa ciao. Hayyee galatoomii. Ayi. Waan dhugaati jara keenya. Maashaa Allah wallahi hedduun gammade. Bari ibsaan nama achi jiruun naa hime waan waan hin si hime tun cufti waan dhugaati. Wallahi wallahi hedduun gammade. Uuy. Sargittuu 800,000 fixan jedhan meeshaa bitanii maal jedhanii makiinaadhaa hojii. Yaa sharaa hunda dhaaban jaa wallahi. Egaa duba kumni dhibbi Mabruk saddeet mabruk maal? mabruk gadi lakkisa waan anuu gadi lakkisa wallahi. Ay maakisha nyaatte nyaatte bakka nyaatte ibsisha. Isaan Maakisha nyaatee nama bitaa ta'e. yoo ta'e nyaatte watis maasha Allah wallahi an dhugaan seene bar dura. Bakka numa fakkeessuudhaaf waa kana dalagan. Ani akkan dhugaa see siif himu namni maan fadhe jaalala kijibaa miidiyaa irra hin fidu siif hin hima. Kijibaa akkas jee hin fidu maaliif namni nama jaalatu qabaa kijibaan akkas hin taane isin jedhi wal qabsisne. 50,000 naa kanni ibsaa. Ati ta 50,000tu sitti hira. Ijoolleen wal fuudhanii wal qabsisnee minaafte bakka kanatti wal walii kakannee. Namni jimaa qabu waa beekaa bara osoo hin qabootiin sitti himee bara. Walitti hin kijibanii ni wal fuudhanii ni fuudhaan siin jee bara. Wallahi hedduun gammade wardaan afiifuu gammachuu keessa jira mee anis. Bakka 50,000 si dhiisuu reefu. Har'a ati ati ibsaa if duba kaayee ammaa kee if duba kaayee dana fataa naa. Hayyee. Okay. Ani maakiin if duuba kaa ibsaa godha. Maakii naaf duba kaayee ibsaa if duba kaayee. Maakii. Amma footoo Ibsishaa if duba kaadhu. footoo ibsaa naa ergaa. Footoo ibsaan qabdu ati lammatti. Qabu wallahi ibsaa keenya naa ergi WhatsApp wallahi billahi hin qabu. Okay WhatsApp kamiin si erga. Har'a guyyaan guyyaa. Asumarra na ergi WhatsApp mahan. Sirba gammachuutin. Aboo ibsishaan footuma kaa olaa footoon isaa hedduu gabarra. Wallaahi qasam billahi hin qabu. Wallaahi billahi. Abbaa footootii miti kun. Ergaa fi mee namni waardaa bilbila keessaa qabdan. Footoo isaa. Eessaa qaban nambara kiyya duba. Wallaahi. Silaa odoo lafatti haftee rabbi an sin dhiisu ture wallaahi maaki. Alhamdulillah jeen. Hoy. Milkootte wallaahi lazim. Rabbi hojii si haa bulchu gaa'ida bujjarraa rabbi si haa hambisu. Ati sii fuudhee kotee balchalii. Aadam fuune. Wallaahi. An kiyya gisee akka muraada wal chaajara fudhadhee dhufuu jennaan viidiyoon gadhiisaa naan jedhe. Asallaa Bakka siif ilaala. Suuraa kanarraa jijjiiri. Bara kiyya kiyya edaayyuu bakka biratti dhufuu halkan viidiyoo fa'aa walte. Aboo ibsaa jii seef godhi footu bakka dhaqi Suuraa rashaa godhi jijjiiri. naa. Suuraa jijjiirii maal jettu suuraan maal taate jira kee. Okey qoy qoy suuraa jaabbatti irra kaanya bultiin jaartii namaati harama kabajuu qabna dirqama. Jaartii teenya. Eegaa ni haa godhatee ammoo. Dubbatu jirti. Baatee har'a. Ati anaa miti sodaattee jette sana sirraa na fuula biyyaa jedhe nama gaafata yookaan. Kannaanis dubbachuu jirti. Tiyyaa jiin jaallaan ibsa. Jirkannaan laal. Footoo sun tiyyaa jiin jaawni bar. Normal jettee nama bira kutte malee. Normal jettee bira qoteette bira. Wajji haasee kan lakkisee bara sirkannaan. Si rakkisa. Qaata akka YouTube irra kaayan. Wajji haasee. Footoo fidireeti footoo baakkitiin Ibsaa footoo tokko kirinshaat godhi rabbii si uum sodaadhu naa ergi. Duuba mucaan si maddii jiru san siin argu. Footoo ibsishaa ni qabdaa warra biyya. Naa erganii dhiisi aslan namni biraa naa erganii. Ambar karan kuttasi. Warri na argitan ka abbaa isaati wajjin na argitan ree jedha keenya akkamittiin abbaa isaa irra ka'ee muuziqaa banadha rabbii isin sodaadha. Abbaan kun kabaja qaba. Atummaan na ergite kun abbaa isaa biraa hambisi okay? Sirba itti waan banu. Qoy naa ergu malee. Dhiisi kennin si osa. Naa buusii teetiin na ergire. Kiyya osoo chaarjii Yeroo qabatte kana ammaa buusii mataa na dhukkub. saniin buusii nama. Abbaa kanarraa narraa dhiisaatii ta biraan isuma qofa na ergaa. Ibsa akkamii footoo isaatiin bukkuma takka seentee naa erganii qoy. Baartaazaar du Baartaazaar wajjin kakee naa erge boo. Baartaazaar biraan bisi kophaa naa erge. Murtee guutuu wajjin kakee bira jira. Waa huccuu adiidhaan na ergite. Ka huccuu adii ka kophaa isaa naa ergi ka. Bara anis viivin argatu jira bara waarda biiziin ta'e. Bakka gaaddisaa naa baasu qoy naan ergine gaaddisaa. Silkii kiyya dhiyoon tana na jalaa badee silkiin guddaan waliin biyya arabaa irraa galche san osoo inni bakka takka bakka qo'ii takka deeme magaalaa keessa hattuun fuutee silkii haarawaa ammaan bitadhe samoona kana laayinarra hin jiru gizeen laayifii gastii mana keetirra ture. Anaa akkasii sin jaa silkii ni badde silkii Saudi Arabiyaa fide san lakkoofsuma Saudi Arabiyaa wajjin wanti taatee bakka WhatsApp keetis hin qabu ture amma lakkoofsa kee wanti kee deebisnaan taataa kiyya naa deebi'ee ture san booda amma kunoo ati siitu akkasitti si dawwaleettu dhageenyaan inni Okay Samira rakkoon qabu abshir qaalii qaalii jabduu fi qaalii teenyaa bara. Alla footoon naan dhufne tawaa wantaan na ergitan. Galatoomi Samiraa teenya abshir qaalii teenya. Gaaddisaa. Kantiibaa cirooti barate kantiibaa cirooti ciroo sii bulcha ciroo tan amma sii bulchaa jedha. Bakka eegati bulchuu diddee firatti hin kannaahu. Alla footoo ibsishaa namni tokko namni silkii tiyya hin qabne hin jirtanii naa ergaa keessan. Odoo te si kana godhattu ani fi hin argatin. Ishiin immoo abbaa wajji maal godhuuf iddeen bayyoo. Aboo abbaa wajji firraa kaasi. Wallaahi gurbaan natti argeessaa wallaahi. Abbaan isaatu maashaallah hedduu bareeda. Ibsaa natti ergi kaa rabbii sun sodaadhu. Gaaddisaa. Aboo biyya arabarraa namni biyya arabarraa sagalee boo'ichaa natti erge kun. Assalaamu Aleykum Warahmatullahi Wabarakaatu Jamaa kee fayyaa keessanii nagumaa jirtu jajjabaattu Amantiin biraallee akkam jirtu nagumaa isiniin jenna Akkuma duraanillee boo'icha koo Hin mul'atu. Yaa Rabbii kiyya. Ana. Miyyoo ukkaamsee maalin beeka miyyoo numan irra dhaabbadhee hojaa amma ijoolleen baalee nan dhiiftu. Maakii baan taasa. Ee qoy meen taane qotu. Mucaan bar dhaabbiin addaa qabaa bar wallahi lafatti illee agaree akkanuma bareeda. Ati lafatti agaree agaree tana wanni jette. Maal rakkoo qaba ka'ee lafatti wal agarree nagaa wal gaafannee soddaan sodaadhaan soddaan sodaa bar. Rabbi si furee jee namni. Ka rabbiin suuraa ibsaa if duuba if keesse du'aa godhu. Maaliif sargii ittiin dheenee miti sargii asuma goonaaf naaf ati. Asumatti goonee. Baga wal fuutan isin lachuu heeruma gaarii fuudhaa gammachuu Damaala keessan dhufnee nu lachuu heeruma gaarii fuudhaa. Silaa muuziqaa baase akkam sagalee ni qabaa? Wal jalaa qabnee baafna maarree. Yoo an feemasaa miti an nadhii isaan cinqii Oromootiin tolan Oromoo miti.